Zamana amma keessa jirru keessatti ilmi namaa deeynii waan ja'an, liqii namaa waan ja'an laaftuun laalee jira. Gariin namaa liqii namarraa fuudhee liqii san osoo deebisuu danda'u maallaqa san akka waan kasaasee laaftuun laalee jira. Gariin namaa ha liqii namni isaa liqeesse dhorkatees ni jira. Gariin namaa liquma tanaa'uu hoggaa liqeeffatu waan fardii osoo hin ta'in waan tirfiitiif ka liqii fuudhulleen hedduu jira. Yeroo ammaa keessatti hariiroo nama hedduu diddiigamu jira sababaa liqii walirraa fuudhe. Saahiba duraan akka lubbuu wal fedhu sababaa liqii walirraa fuudhee walii deebisuu dideen hariiroo isaanii hedduun murame. Dubbiin tuni shari'aa Islaamaa keessatti garuu adagaa guddaa qabdi jechuudha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam dubbii deeynii tana hedduu isaan yaachisti, hedduu bakka guddoo kanneef. Namni liqiin namaa osoo irra jirtuu du'e adagaa guddoo keessa jira. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal ja'a? Hadiisa Soobaan odeesse keessatti, hadiisa Imaamu Tirmidiin gabaase keessatti, hadiisni hadiisa sahiha. Namni waa sadii irraa qulqulluu haala ta'een du'e, waa sadii irraa qulqulluu haala ta'een ka du'e, Islaamummaa irra jiraatee namni san warra jannataati. Inni sadiin irraa qulqulluu ta'uu qabu san maali? Tokkoffaa boonarraa ka qulqulluu ta'e, ka naman tuffanne, ka naman darbine, ka jecha haqaan deebisne, haqni daa'ima irraa yoo itti himames ka fudhatu. Haqni maraataa irraa yoo itti himame illee ka fudhatu. Yoo deemu waan akka keetii kanaan natti himaa kan jenne namni san ka boonni isa keessa hin jirre. Lammaffaa hadeeniin namaa irra hin jirre, liqii namaarraa qulqulluu ka ta'e. Sadaffaa hannarraa namni waa sadeen kanarraa qulqulluu ta'ee du'e warra jannataatii jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Shari'aan Islaamaa ammoo waan tana akkamiin laaltii waan jedhu waliin laallaa jechuudha. Nuura qalbii irraa qabsiifanne, garuu jamte baritti baananne, isaani bar karaa sirrii ganne, silaa dukkaana keessa dhaamaane. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجارني الله وإياكم من النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، وبرينك يا أخي إسلاما ما تدرين خطبة يتأرى مال جتي ديني لافتو اللالو تكاو لكينا ما لافتو اللالو وانجو الرا ولله لا جتشو الراندن مالي في ما تدرين أنا في ردي جنان زمن أما خيس جرو خيستي ilmi namaa deynii waan ja'an, liqii namaa waan ja'an laaftuun laalee jira. Gariin namaa liqii namarraa fuudhee liqii san osoo deebisuu danda'u maallaqa san akka waan kasaasee laaftuun laalee dagate. Gariin namaa ha liqii namni isaa liqeesse dhorkatees ni jira. Gariin namaa liquma tanaa'uu hoggaa liqeeffatu waan fardii osoo hin ta'in waan tirfiitiif ka liqii fuudhulleen hedduu jira duba. Shari'aan Islaamaa ammoo waan tana akkamiin laaltii waan jedhu waliin laallaa jechuudha. Maaliif jennaan dubbiin tun hedduu na yaachiste. Yeroo ammaa keessatti hariiroo nama hedduu diddiigamu jira sababaa liqii walirraa fuudheen. Saahiba duraan akka lubbuu wal fedhu sababaa liqii walirraa fuudhee Walii deebisuu dideen hariiroo isaanii hedduun murame. Dubbiin tuni shari'aa Islaamaa keessatti garuu adagaa guddaa qabdi jechuudha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam dubbii deeynii tana hedduu isaan yaachisti, hedduu bakka guddoo kanneef. Hatta namni tokko anna man maata mudiinan fahuwa alaa khaxarin aziim. Namni liqiin namaa osoo irra jirtuu du'e adagaa guddoo keessa jira. Obboleeyyan kee adagaa guddoo keessa jira jechuudha. ففي الحديث الصحيح الذي رواه الترمذي عن ثوبان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من فارق الروح الجسد وهو بريء من ثلاثة دخل الجنة: الكبر والدين والغلول. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal ja'a? Hadiisa Soobaan odeeyse keessatti, hadiisa Imaamu Tirmidiin gabaase keessatti, hadiisni hadiisa sahiha. Namni waa sadii irraa qulqulluu haala ta'een du'e, waa sadii irraa qulqulluu haala ta'een ka du'e, Islaamummaa irra jiraatee, namni san warra jannataatii jee. Wanni sadiin irraa qulqulluu ta'uu qabu san maali? Tokkoffaa, boonarraa ka qulqulluu ta'e, kan naman tuffanne, kan naman darbine, ka jecha haqaan deebisne, haqni daa'ima irraa yoo itti himames ka fudhatu. Haqni maraataa irraa yoo itti himamellee ka fudhatu. Boodeem waan akka keetii kanaan natti himaa kan jenne, namni san kaboonni isa keessa hin jirre. Lammaffaa, hadeeniin namaa irra hin jirre, liqii namaarraa qulqulluu ka ta'e. Sadaffaa, hannarraa qulqulluu ka ta'e. Namni waa sadeen kanarraa qulqulluu ta'ee du'e warra jannataatii jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Maal si garsiisa hadiisni kun? Liqiin namaa hangam takka adagaa akka qabdu si garsiisaa jechuudha. Kana qofaa miti. وروى الترمذي وحسنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نفس المؤمن معلقة بالدين حتى يقضى عنه. Lubbuun ilma namaa, lubbuun mu'minaa hoggaa du'e deeynitti rarraatuudhaa jee. Deeynii irra jirtu rarraati, liqii namaata irra jirtu rarraati. Hanga liqiin san irraa kafalamtuu hafuuran fudhatu. Yoo warra jannataa taatellee, yoo silaa warra jannataa taatellee, yoo jihaada keessa du'ellee, yoo shahiidee ta'ee du'ellee, liqiin namaa hanga irraa kafalamtuu lubbuun namaa hafuuran baafattu, ni rarraatii jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Yaa nama liqii laaftuun laalu, yaa nama liqii namaa nama shawwadu, nama gariifaa jira ka abbaan liqiitti kanne san hin katabanne. Nama hedduu kanna namatti kanne kana keessaa waliin beeku, kanatti hin kannee, sanitti hin kannee, tuura keessan irraanfata. Abbaan fuudhe san garuu ni beeka, eenyufaan liqii isarraa qabaa ni beeka. Liqii san kannuu qaba, amaanaadha. Liqii san galchuu qaba, amaanaadha. Yoo du'e jannatan seenu haala saniin osoo liqii san hin galchine. Liqiin san qarshii 10 maan taane. Hanga abbaan san yookaan iznii sii godhu yookaan hanga maallaqa san firraa kafaltu, liqiin adagaadha obboleeyyan. Liqiin namaa adagaadha. Tokkoffaa, namni liquma gizee fuudhuu waan fardii isa taate fuudhuu qaba liqii. Waan tirfiitiif liqii fuudhuu hin qabu. Waan bashannanaatiif liqii fuudhuu hin qabu. Waan rahaatti godhaniif liqii fuudhuu hin qabu namni. Adagaa guddoo qabdi jechuudha. Yoo dirqamnitti si fide bichaa liqii fuutu. Gaafa fuute hoo yeroo jette sani kafaluu qabda. Yoo yeroo jette san hin qabaanne, maallaqa nama sani dheexee yookaan namatti ergitee, yoo ifii sodaatte illee, yaa obboleessa kiyya, za'a akkanaatti sii kafalan walii gallee, za'aa tana ammoo xiqqoo jiruunis na jabaattee, maallaqa saniis harkaan qabu, xiqqasho naa obsii, nama san akka achi siisiisu gaafachuudha jechuudha. Malee ammaan tana namni liqii fuudha, silkii cufata, dhabama walii hin agartu, bakka tana jira. Hoggaa asiin si harke achiin baanni tun naman baastu jechuudha obboleeyyan. Yoo waan biraa dhabde nama sani dhiyaattee akkasirraa achisiisu gaafachuudha jechuudha. Hariiroon hawaasummaalleen tolaa deemti yeroo san. Yookaan amma hariiroon ciramtee dhumte, namni nagee walitti hin qabu namni. Yoo if dhaqqabne malee adagaadha jechuudha obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam dubbii deynii tana hedduu guddisee jechuudha. Du'a boodallee adagaa qabdi jechuudha wanni. وعند الإمام أحمد والحاكم وصححه ووافقه الذهبي عن محمد بن عبد الله بن جحش رضي الله عنه قال: كنا جلوسا بفناء المسجد حيث توضع الجنائز. ورسول الله صلى الله عليه وسلم ورأسه في السماء ثم طأطأ بصره ثم وضع يده على جبهته. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam nuti abaada masjidaa taa'u jirraa jee. Bakka janaazaa gizee fidan kaayan taa'u jirraa jee. Osuma kana jirruu ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ija isaa gama samii ol fuudhe. Samii keessa waa eegeetuma eegasii gad deebisee ija isaa harka isaa addarra kaayyatee subhaanallah subhaanallah jee. Tar lama akkana je'ee jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Eegas booda maal je'ee? Maadhaa nazala min attashdiid. Aboo amrii jabduu tamuu bu'e, amruma jabduu akkamii arra bu'ee jee. Sahaboonni gaafachuu sodaatan. Ni usnee jee. Fasakatnaa yawmanaa walaylatanaa. Guyyaa keenya sanii fi halkan isaatillee caluma finnee jee dhiiroo maalii amriin? Hanga bari'utti edanu maalumaa bu'uu deemaa qalbiin teenya sodaachaa bultee jee. Ganama garuu hoggaa ganamni gahee Muhammad ibn Abdallah ilma Jaashii kun nin gaafadhee jee ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yaa ergamaa Rabbii, maaltu bu'ee? Mat tashdiidu alladhii nazal, maali amriin jabduun buutee jennaan, qaala ergamaan Rabbii ni jee sallallahu alayhi wasallam, fiddeyni, liqii, waa'ee liqii namaa tana keessatti dubbiin jabduun buutee jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. والذي نفس محمد بيده لو أن رجلا قتل في سبيل الله ثم عاش ثم قتل في سبيل الله ثم عاش ثم قتل في سبيل الله وعليه دين ما أدخل الجنة حتى يقضى دينه. والله جي namni tokko yoo karaa Rabbii keessa jihaada godhee lubbuunsaa wareegamtee du'e, eegasii haaree jiraate, hoggaa jiraate ammaas deebi'ee jihaada keessa du'e, haaree jiraate deebi'ee jihaada keessa du'e, taraa takka namni jihaada keessa du'e sadarkaa isaa ni beektan duuba obboleeyyan, ni shahiide. Taraa sadii akkasi shahiidee liqiin namaa osoo irra jirtuu yoo akkasi shahiide, wallaahi jannata numan seenne jee abadan hanga liqiin namaa san irraa kafalamtu. Eenyu keenya liqii nama du'e keenya irraa ka liqii jabeessee irraa kafalu eenyu? Ka jabeessee gaafatee irraa kafalu eenyu? Eenyu nu keessaa liquma sanuu namarraa qabu ka barreessee kaayu, nama akkanaan liqii hangana narraa qaba, kunis hangana narraa qaba jee ka kaayu eenyu? Laaftuma laallee jiraachuu waa'ee liqii. Abbaan kannus laaftuun laalee, ka fudhatus laaftuun laale. Rasuul alayhi salaatu wassalaam maal jee? Namni liqii takka fuudhe firraayin galchaa niyyaa haala qabuun, liqii tana ifumarraayin deebisaa jee niyyaa haala qabuun fardumatti taatee ka liqii fuudhe, adda Allahu anhu deynahu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa liqii san irraa kafalaa jee, isa gargaareetuma irraa kafala jee Rabbiin akka inni kafalus ni godha. Namni ammoo liqii laaftuun laalee niyyaa ifirraa hin kafalaa osoo keessaa hin qabne balleesse, balleessuuf ka fuudhe dantaa dhabee, Rabbiin isa san isa balleessaa jee isa mataasaa. Namni qaabbatu jira obboleeyyan. Liqii namaa bar kijibaan ka fuudhuus numa jira bar ammaan tana kijibaan ka fuudhu. Ka wanni fardii takka isatti hin jirre, fardii akkanaan na jira, waan akkanaa harkaa na qaba, liqiin gana naa liqeessaa jee alaanalee kijiba tuulee liqii namaa ka fuudhee itti bashannanuu jira. Rabbi nu haa sattaru duba obboleeyyan. Hagarii warra dalagaa walitti qabu meeshaa fuudha. Aboo boruun sii kanna, torban dhufuun sii naqaa jaan. Torban dhufu san gizee ga'e maallaqni san kan isaa harka jiru dalagaa biraatti dalagata maallaqa namaa. Eessa jira wanni kanaa? Dubbiin akkanaan taatu obboleeyyan. Dureessi maallaqa osoo namaa kafaluu danda'u ka Rabbiin isa duroomsee jiru, maallaqa san ka kafaluu danda'u if duuba harkifachuun zulmiidhaa jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Zulmiidha. Maallaqa namaa san yeroo jette sani kafaluu qabdaa jechuudha. Maal ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Yaa ayyuha alladhiina aamanu idhaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamman faktubuuh وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتبه كما علمه الله، أن يكتب كما علمه الله. Hoggaa liqii walirraa fudhattan akkaataatti walirraa fudhannullee Rabbiin nuu kaa'e. Garuu nutiitu ittiin fayyadamne. Itti fayyadamuu dhiisnee rakkoo wal naqu jira. Aboo liqii hanganaan siqe, liqiiti janaan kan ni to'ati. Aboo liqii teessiin kafallee guyyaa dhiyoo yoom naa kafalte obboleessoo? Meeqaan sirraa fuudhe? Hanganaan sirraa fuudhe. Lakkii hanganaa miti, hangana narraa fuute. Wal mormaa jechuu namni. Ammoo akka tun hin dhufne Rabbiin furmaata kaa'e. Maal jee? Yaa warra Rabbitti amane, hoggaa liqii walirraa fuutan barreessaa jee. Hanganaan si kannee, hanganaan sirraa fuudhe. Guyyaan itti naa deebistu guyyaa kana, baatii hangana booda akkasi barreessaa jee. Yoo isin barreessuu hin beeknellee, namni isin jidduu taa'ee barreessu. Namni barreessuu beekulleen diduu hin qabu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hoonnuu barreessuu jaaniin diduu hin qabu. Barreessuufi qaba. Hoggaa barreessan san ammaas ragaa godhadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ragaa nama lama godhadhaa jee. Dhiira lama. Yoo ammoo dhiirti lama hin argamne, dhiira takkaa fi dubartii lama. An tuzakkira ihdaahuma. Takkittii yoo irraanfatte takkittii yaadichiisaa jee. Akkasin namni yoo godhate, hoggaa walii kannus akkasin walii deebisaa jechuun wanti wal kaadan takka hin jirtu. Wanti wali garagalan takka hin jirtu. Hariiroo wanti muramtuufis takka hin jirtu jechuudha. Guyyaa ittiin hin deebisee jeessan eeggatee deebisuu qabaa jechuun namni ammaas. Baarakallahu lii walakum fil Qur'aanil aziim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، duba obboleeyyan kiyya islaamaa, liqiin bakka guddoodha qabdi jechuu. Duba ammaan tana dhaamsi nuti itti jirru dhaamsa nama liqeeffatuuti jira. Dhaamsi nama liqeeffatuuti jirraa jechuu. Namni liqeeffatu liqiirraa akka if eegu, liqii akka ifitti hin guddisne, liqii waan fardiitiif malee akka hin liqeeffanne. Li'annahu ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hattaa nama du'e liqiin kan isarra jirtu irratti hin salaatu ture, sallallahu alayhi wasallam. Guyyaa tokko osoo sahaabotaa fi ergamaan Rabbii ta'anii gurbaa tokko fidan janaazaa. Janaazaa tana hoggaa fidan, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ni gaafate: liqiin namaa isarra ni jirtii gurbaa kana? Ee, isarra ni jirtii jaaniin. Haya, waan dhiisee ni qaba yeroo du'u? Qabeenya isaatirraa hanga kana liqii namaatiin narra jira, liqii san narraa kafalaa je'ee waan dhiise, waan kaaye ni qabaayi? Lakkiin qabuu yaa ergamaa Rabbii jaaniin, sallallahu alaihi wasallam. Salluu alaa saahibikum jeen. Saahiba keessan isinummaa irra salaatadhaa jeen biraa kute ergamaan Rabbii alayhi salatu wasalaam. Hoggaasan isa achi garagalee sahaabaan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam Abuu Qataadaan, yaa ergamaa Rabbii jeen, liqii isaa anarra jirti, naatu irraa kafalaa jeen. Irraa kafaltaa? Ee, irraa hin kafalaa jennaan irra salaate ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Eegas Abuu Qataadaan akkasii irraa kafalee jechuun saabtichi Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii nama liqiin namaarra jirtu irratti illee salaatu, sallallahu alaihi wasallam. Dubbiin hangam takka jabduudha laala. Garuu Rasuul alayhi salaatu wassalaam eega Rabbiin fathii itti godhee qabeenya isaa itti bal'ise booda, ana awlaa bil mu'miniina min anfusihim, ummata mu'minaatti lubbuu isaanii irra anaatu irra aanaa, amma booda nama liqiin namaarra jirtu ka du'e hunda anaarraa kafalaa jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Natti himaa jee, kottaa anaatu irraa kafalaa. Hoggaatti bal'ise Rabbiin akkasii jechuutu. Nama rakkataa ka du'e ka liqiin namaarra jirtullee yoo agarre, nutillee hanga dandeenyu irraa kafallu. Duba obboleeyyan, obboleessa keenya, nama keenya, namni san akka irra raane, lubbuun isaa akka hin azabamne hanga kana walii haa goonu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala tana Rabbi nu haa laafisu inshaAllah. Tatti aantu dhaamsi maali? Nama waa namaa liqeessuuf. Namni waa namaa liqeessu, namaaf waa liqeessuun sadarkaa addaa qabdi, sadarkaa guddoo qabdi. Namni islaamaa yeroo jiraatu, addunyaan tun hogguu takka ol deemti, hogguu takka gad deemti. Hogguu takka ballatee itti ballatee jiraata namni, hogguu takka immoo rakkoo isa qunnamuu mala. Yeroo san namni waa qabu, namni waa laaffiseef, nama saniif waa liqeessuu qabaa jechuudha. Irraa qorqoduu hin qabu, irraa if duuba jechuu hin qabu. Akkuma Rabbiin itti bal'isetti nama saniif liqeessuu qaba. Eega liqeesse, yoo guyyaa qaaxaroo qabatan sanitti yoo namni san nama waa qabu ta'e, waa isaa deebisuu danda'e ni deebisaaf. Yookaan ammoo irra laaffisa. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. Yoo namni isin liqeessitaniif san nama rakkoo keessa jiru ta'e, nama guyyaa sani kafaluu hin dandeenye yoo ta'e, guyyaa san isinit dhufe, guyyaa silaa ballama qabdaniif sanitti, fanadhiratun ilaa maysara, hanga Rabbiin isaa laaffisee itti bal'isee kafaluu danda'utti obsaa fi jeemmaas xiqqoo. Wa an tasaddaquu khayrun lakum, ammoo yoo qabeenyuma sanuu idda guyyaa eedaniif sanirra yoo dhiistaniifu, yoo irra sadaqattan isiniif irra caalaa jee, in kuntum ta'lamuun, osoo beeytanii jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ammallee. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti maal ja'a? Hadiisa biraa keessatti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam namni je namaaf liqeessee liqii san namaa eege guyyatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hanga liqii sanii sadaqaa katabaafii je. Fakkeenyaaf qarshii 1000 yoo namaa liqeessite qarshii kuma takkittii san guyyuu hanga maallaqa san ati obsituuf jechu guyyuu akka nama kuma sadaqatee guyyatti guyyatti sadaqaa 1000 sii kayaa je. Ajrii ishiin qabdu. Hadiisa biraa keessatti ammaas maal jee? Dachaa godhee kayaafii jee Rabbi kuma yoo ati liqeessite 2000. Sahabtichi tokko ergamaa Rabbii gaafate sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii sii waa lama je'uun si dhaga'ee jeen. Jecha tokko keessatti namni namaaf liqeesse maallaqa guyyatti Rabbiin hanganni liqeesse san sadaqaa godhee kaayaa fi guyyatti guyyaa jiru hunda sii je'uun si dhaga'ee jechi tokko kana. Jechi lammaffaa ammoo dachaa godhee kaayaa fi waan inni namaa liqeesse san lama guyyatti Rabbiin kaayaa fi sii je'uun si dhaga'e akkamii jennaan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jeen. Namni tokko maallaqa hogguu namaa liqeesse fakkeenyaaf qarshii 1000 namaa liqeesse kuma kana baatii takka booda naa deebistaa jeen baatiin takkittiin tun hanga geessuu guyyaa soddomman kana akka nama qarshii 1000 1000 1000 guyyaa sadaqatee katabaafii jee hanga baatiin geessuu qaaxaroon qabatan san qaaxaroon geesse namni kun deebisuu hin dandeenye maallaqa achi booda naa obsii jaan nama kanaan yoo obseef namni kun wanni achi boodaa hundi ta qaaxaroo san booda jirtu hundinuu dachaa lama lama katabamtiifii jee hanginni obseef san qarshii 2000 2000 2000 akka nama sadaqatee guyyuu yoo baatii lama obseefis baatii lama guutuu akka nama 2000 2000 sadaqatee akkasi kaayaafii jee nama waa liqeessuufis Rabbiin kana kaayee jira jechuudha. Amma dhaamsi gama lameenuu jira. Tokkoffaa nama liqeeffatu bira. Namni liqeeffatu fardiif malee liqeeffachuu hin qabu maallaqa. Liqiin namaa hamtu. Liqiin namaa adaga. Liqiin namaa ba'aadha. Ba'aa namarra teessu. Rabbii ka irra jirtullee Rabbi irraa haa deebisu liqii namaa. Hammaas lammaffaa maali? Guyyaa itti ballama walii seenan sanitti deebisuu qaba maallaqa sana. Guyyaa san yoo hin dandeenye nama sadi dhiyaatee dhiifama gaafachuu qaba akka irraa achisiisu rakkoo keessa itti jiru itti himee jechuudha. Sadaffaa isa yaachisuu qabdi liqiin namaa. Sirriitti isa yaachisuu qabdi. Liqiin namaa osoo isarra jirtuu waan biraa tirfii itti godhachuu hin qabu jechuudha. Waan harkatu liqii namaa sana ofirraa deebisuuf kaayuu qaba itti yaadee jechuudha. Isa yaachisuu qabdi. Itti dalagachuu hin qabu usee maallaqa namaa. Maallaqa namaa usee itti bashannanuu hin qabu namni. Maallaqa namaa osoo kafaluu danda'uu harkisuu hin qabu. Guyyaa lakka dabarsaa deemuuni waan biraa isarratti haa deemti duuba dubbiin hamtuudha jechuudha Rabbi biratti. Hawaa liqeessuuf yoo danda'e namni rakkoo dhugaatii si dhufnaan liqeessiif nama sana. Nama liqeeffachuu haqa godhatu taanaan ni beektaatu. Ka rakkoo dhugaan qabuu fi kaan atuu ni beekta. Hammaas gaafa inni si dhufe nama dhugaan liqeeffate yoo ta'e rakkoo dhugaatiif ka liqeeffate yoo ta'e gaafa silaa ballama qabattan sanitti yoo kafaluu hin danda'in obsiif xiqqasho. Obsiif guyyaatti ideef achisiisiif walii obsuudha jechuudha. Namni yookaan wal dheessa. Nama tokko ajaa'iba natti ta'e naa himan dhiyoo tana. Namni san nama akkamii? Nama namaaf waa liqeessu. Garuu hoggaa abbaa liqeesseef sanii wajji walit dhufe duraa dhokataa jaala. Isaa duraa dhokata. Maaliif dhokattaa inni nuun dhokannee jennaan qalbii isaatii isa cabaa ni rakkataa namni kun. Liqii tana narraa qabaa jee nadhee isaa ni rakkataa jee qalbii nama sanii eeguuf abbaan liqeeffate kan sodaatin inni ka liqeesse kun sodaatee duraa dhokataa jaala. Wallaahi waan ajaa'ibaati tokko. Nama garii jira ammaas. Namaa liqeessa, meeshaas biraa fudhatta, maallaqaas sii kanna, nama hunda ni gargaara. Liqiidha garuu gargaarsi jee siin kennin. Ni kafaltaa jee sii kan. Namni san hin katabatu waan nama amanuuf. Ka fudhate kun garuu ittiin deebisu maallaqa sana. Inni nama kanatti hin kannee sanitti hin kannee addan beeku heddummina namaa. Dubbiin tun adagaadha duuba obboleeyyan. Inni yoo sin beekne Rabbiin si beeka. Ati if beekta sammuun tee si beekti. Sammuun teetuu hiriftii sin harkattu. Maallaqa namaaf irraa deebisi. Yookaan isa dhaqii dhiifama gaafadhu. Waan kana naa dhiisii hangana narraa qabda amma kafaluu hin danda'u. Dhiifama naa godhi yookaan naa obsii hanganatti hin kafalaa jeein. Hariiroon teenya tolaa deemti jechuudha obboleeyyan. Amma garii namaa meeshaa fiddee buustaaf. Maallaquma kee biraa fudhachuun qiyaamaa meeshaa tee buusteefi. Wulii hoggu takka eeyni si baasa, hoggu takka maarree, hoggu takka manaan jaaru jira siin jaa. Maallaqa keetiin mana jaara, maallaqa namaatiin mana jaarta. Hay, maallaqa namaa dura deebisuu qaba namni. Wulii nama kana harkaan fedhuu beeke namni kun. Wulii nama kana sababaa nama kanaatiin nama rakkate kabiraatiifuu maallaqa liqeessu. Nama moojaa wulii. Aboon akkana godhaniin beekaa dhiisi jaa. Toltuu namaa yaaduunis edaa fitina qabdii jaa gariin namaa. Sababaa nama saniitiin nama hunda akkas godhaa jechuudha. Dila kanaan wal gayuun gaarii miti obboleeyyan. Isinitti hin dheeressu, asii achi asittiin gabaabsa. Bakka liqii tana itti haa yaadnu. Bakka liqii tana itti haa yaadnu. Sirriitti hariiroon diigamu jirti nama hedduu. Saahiba meeqaa wal muru jira. Nama duraan wajji dalagu meeqaa adda ba'u jira. Sababuma tanaatiin. Nama duraan hariiroo qabu takka dila takkaa jijjiiramu jira jechuudha. Nama duraan asiin si biraa hogguu takka si dubbisu malee hin dabarre, sababaa liqii sirraa fuudhan karaa jijjiirrata. Gama duubaatiin ba'a. Karaa dheeraa gabaabaa kana dhiisee jechuudha. Wooma tanaa jecha ibidda azaaba if naqa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tan hunda Rabbi nurraa haa tolchu. Rabbi tartiiban nu haa deebisu. Bakka tanatti haa yaadnu jechuu fedheeti inshaa Allah. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. عباد الله، ألا صلوا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عملا بقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بأعدائك فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا كيوم هامان وقارون وعاد وفرعون ذو الأوتاد. اللهم إنهم قد طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب اللهم من فوقهم صوت عذاب. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من السمعة والرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا حتى يكونوا في بطون الألحاض مطمئنين وعند قيام الأشهاد من الآمنين وإلى أعلى درجات جناتك سابقين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Nuura qalbii irraa qabsiifanne, garuu jamte baritti baananne, isaani bar karaa sirrii ganne, silaa dukkaana keessa dhaabaane.